Ayya. ولئن سألتهم. Gaariidha. Wallaahi billaahi ati yoo namni isaan gaafatte duuba yaa'ee. من نزل Eenyumaa buuse jettee yaa'ee. من السماء. Haaliin illee manni keessa seena agarta. Bakka meeqaatan? Haa guuza. Eenyumaa buuse jettee duuba mina samaa samiirraa yaa'ee. ماء. Bishaan eenyumaa buuse jettee yaa'i. Ma'al maxari ka jenne tanwiinni tanwiina noo'i ka jenne san yaa'i. فأحيا به الأرض. Akkasani duuba fa'aayaa ka jiraachise eenyu duuba. به. Eenyumaatu jiraachise bii sababa bishaan saniitiin duuba. الأرض. Dachii eenyumaa jiraachise yaa'i. من بعد موتها. Ayyee duuba waa lamaan kana min ba'di mawtihaa jennaani eega dachiin sun jechuudha adoolessa taate jechuun goggoyduu taate duuba. ليقولن الله. Layaquulunna. ليقولن. Khaliila keekkanne layaquulunna isaan ni jedhan duuba wallaahi isaan ni jedhan duuba Allahu. الله. Allaatu buusee takka Allaatu jiraachiseedha akka kaleetti tokko wayi taare. Allaatu nazzala Allaatu fa'ahyaadha. Akkas jedhan yaa'ee. قل. Aaya ganaa laal dubbiin laal. Eega dubbiin akkana taate wanti isaan irra jiran kun baaxila jechuu hin lazzamsiisu. Balaagaa isaa yoo kabeeytu taate. Namni aaqilaaree bifa kanaa waan kana murteessaa haaya isa biraa duuba wayi gabbaraare haaliqatti wa sharrasiisaare dubbiin kana akkasani dubbiin yaa'ee. قل. Akkuma isa kana itiraafa godhanitti haaya toohida isaa kana ifraada isaa kana gabbaraan isa gargar baasuu sanii fi toohida rabbii sanii toohida asmaa sifaati sanii cufaanu haaya akkuma gartee rabbii kana murteessan kanatti gaa rabbii jennaan isa kaani murteessuun qabaniire ammas isumaa tokkichoomsanii gabbaruu qabanii mire haaya qul. قل. Jedhe yaa Muhammadoo yaa'ee. الحمد لله. Faaruun ka Allaati jedhe duuba. بل Laal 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 aaya kalee tokko fi faarse karaa biraatiin ammas kaanillee itti finnee akkas rabbitti hidhamuu qaban jennee haasofnee mire amma isuma ajaje bar ifumaa ji'i ji'eeni bar alhamdulillahi faaruun Allah baga godhamaadha ji'aayee maaliif jechuudha isinummaanuu wantuma tanaatu tawhiduma rabbii kana diddaniituma hujuma khaaliqaa kana khaaliqumaatu dalage jettanii achi murteessuu kana jechuudha. Osuma jechuudha haqa didaa jirtan. Osuma jechuudha waan ergamaan isiniin dhufe kana tawhidaa fi akaamolee kaanillee haa didaatuma jirtan. Haa yoo shukri khaaliqaati jechuu hanqanuma iqraara gootan. Rabbi hiyyan faarsa jaba kanarrattis haa. بل أكثرهم. Lakki irra hedduun isaanii duuba. لا يعقلون. Waan beekani jedheeti arrabse yaa'ee. Aaya shay'a min al-ashyaa hin beekan jenna. Kasila waan uqalaa'in islaan beekuu qaban jechuudha duuba. Akkuma sani jechuun mubtadaa waan beekanii waan itiraafa ta'anii kanallee waa itti dalagani. Akkasana. وما هذه الحياة الدنيا. Jiruun addunyaadha waan taane jiruun addunyaatu waan taane yaa'ee. إلا لهو. Aayye baaxila malee waan taane baaxila malee waan taane tapha hoode faayidaa qabu malee waan taane ayyee waan namaa shaqalu malee waan taane yaa'ee. ولعب. Aayya kanuma jechuudha. Walacibun ammallee tapha malee waan taane kan naman shaqalle duuba kan faayidallee hoodillee hin qabne akkasii malee waan taane duuba jiruun addunyaa yaa'ee. Hedduun si addaan baasaa ture mire. Lahwiin kun kamin jee la'ibiin kun ka akka ijoollee sibyaanati. Ijoolleen amma hogguu taphattu. Hogguu waa walirraa bittus jechuudha baaluma faa mummurteeti waa walirraa bitti hin garreeti. Sa ijoolluma taphatu sanallee achi gortee ilaalta barati rabbi suma dhamaas. Haya maaluma bitu jirtallee jirtu waa garillee ni cicciibsiti. Haa wanni isiin cicciibse sun dhaguma faan ilmoo faa jettee cicciibsite. Kanumaaf wan jechuun wanti kun akka kaan mana faa jaarte. Booda hogguun ifi gartee bakka sanirraa ka'uu deemte achuma dhiiftee biraa deemti yaa. Ati mana naa galchitii uu teessaa. Wanni tun faayidaa hin qabu ittiin taphannee jedhanii ni beekanii barsiisanii. Sama ijoollee maalumaaf kana dalaydanii jedhan amma oduma deemu fa'a. Bar sheekanii ni taphannee naan jetti. Taphni kun waan faayidaa hin qabne jarana booda guurattanii galtanii ati ilmoo tun ilmoo teetii dhagaan kun ee kiyya ee kun. Haaya kana hoo jimaa jettee gurgurtee namichi maal sirraa bite tun. Haaya uno baaluma kanaan maallaqa jee narraa bite gaa. Irruma walii galtan jechuudha. Waan faayidaa hin qabne haa. Rabbiin ni hime duuba inshallah. Lahwiin kun tapha gartee xiqqishoollee taatu laallataniitiin taphatan gartee ka amma akka daansii kana fa'a. Garre akka saddeeqaa fa'a. Haaya haaya abbaa meeqaati? Abbuma fedhee haa ta'u. Abbaa 12tiin wanni baalee caaltii jedhanii isa baran waancaa fudhatte. Saddeeqa. Wahuma akkanaa xiqqoo itti yaadda'uun barbaachisu waan maallaquma tokkollee taatu misi maali wanni akkati deemi jedhan takka. Deemi. Xiqqootti shaakaluun fedhu wal hawli isaan. وإن الدار الآخرة. Mee waa quba qabda. Haayya. Akkasani inshallah lahuma kana la'ibii dura dursaa ture moo hogguu garii la'ibii jaasa la'ibii dura je'eeti lahunii ja'a eegasi suurawwan wanti tun suuraa ankabuuti amma gaa'e suurawwan hedduu keessatti jirti. Akkasitti suuraa wanni kana keessatti illee suuraa an'aam keessatti illee la'ibii kana dura durse. Homaa balaaguma isaati wanti nama rakkisu hin jiru kan fedhe dura haa dabru bifa kana jenneeti ilaalla. Haya. وإن الدار الآخرة. Mahalleen tan aakhiraadhaatu duuba. Mahalleen tan aakhiraadhaatu yaa'ee. Mahalleen tan aakhiraatu yaa'ee. Akkasani duuba. Mahalleen tan aakhiraa tanaatu maal jette duuba? Lahiyal hayawaanu. Maayya manni jechuu isaati bara. Akkana jechuun jiru addunyaa tana baana. Mahalleen tan aakhiraa jee tan aakhiraadhatu yaa'ee. Laahiya. Laahiya. Lamattii fi yalle fide. Dubbiin ni jabaati. Ka duraa kanarrattis alii naqa daariitti irrattis. Haayya waan dubbii laafuu miti. Laahiya isumaatu duuba. Alhayawaanu. Alhayawaanu jechuudha jeeyyaay. Jiruu haqiiqati. Jiruu toltuu taate duuba yaayi. Akkasii jiruu dhugaadhati. Jiruu turtuu taate duuba yaayi. Akkasani dubbiin ijeyyaayii. Law kaanuu. Hayawaaniin kun aslumattuu masdara jedhanii takkaa dhageessee ati. Haaya mubaalagaa keessatti jira jedhan. Haaya meekkamitti. Isumaatu jiruu turtuu taate takkaa jiruu hoo dhugaatii akkana goote jechuudha. Allatii laa tazuulu walaa yunaqisuhaa mawtun walaa maradun walaa hammun walaa ghammun ka jedhan kana akka kana. Akkana jechuun mee ni beektaa? Asin sii baasa bareeche isumaatu jiruu lubbuu qabdu jechuudha. Namni keenya kun maal jedha? Amma maallaquma lubbuu qabu natti as kenna ani irraan sii kaatana. Nama jiru takkaa dhageessee yaa gowwa. Bar womaa siin jedhe. Maallaqa lubbuu qabu jechuun jiruu lubbuu qabdu balla. Jiruu lubbuu qabdu tam san taakiraas. Tunummaa waan keessa jirtu hin qabdu. Laahummaa fi wala'ibuma taanuma malee. Waziinatun watafaakurun jeeti itti guuta taanuma malee. Ammallee babbareeddanii isuma keessa deemuu kana. Ati imaama akkatti kaayatuu kana. Baxxooytii as taa'uu kana. Haay waa walitti kuunis jechuu abbaan keetii waa suma hohoruu kana. Kuuni qabeenyan argamsiifadha jee xanna jee deemuu kana. Haaluma jiru kana. Haaluma jiru kana. Hayyee law kaanuu ya'lamuun. Law kaanuu ya'lamuun. Law kaanuu osoo ta'anii duuba. Ya'lamuun. Ka beekan odoo ta'anii shay'an min al-ilmii goota yaa'i. Silaan duuba jechuudha. Jiruu duuba dhabamtuu taana. Waan mara xaxan jalatti yaa'ee. فإذا ركبوا Hoggoonii fi jechuudha seenan yaabbatan jechuun hogguu seenan. في الفلك Seenaa jenna amma nuti amma warri wanni keenya kun Amaarilleen gibuu ni jedha. Haaya warri olii kun Oromoon callaa takkaa jira warri san. Haaya galaa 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 jette. Makiinatti. Wallahi dhuga jette. Haaya galgala galumaa bire. Galgala sanuu nutu galaanuma jenna tana amma galaan maaliif hin jennu. Wayizaa rakibuu. فإذا Hogguu yaabbatan jechuun hogguu seenan duuba الفلك markaba keessatti hogguu seenan yaabbatan دعوا الله gaariidha duuba akeekkadhu dubbii jeeyyaa'ee markaba kana dhiyoon tana safiinaa jee dabarse lafzuma kanaafi jechuun mufradallee ta'ee jam'iitaa jedhan inni kun da'awullaaha دعوا الله Allah ni kadhatan isaan Allah kadhatan duuba Allah kadhatan isaan sun Allah kadhatan kadhatan Allah kadhatan jechuudha. Kadhata waan inni ta'e hedduudhaan sii hime hedduudha namayyuu beeka hogguu waa kadhatanuu akka itti haasawan hin dhageenye ati hogguma qabaate malee. Takkaa'oo Allah yaammatan goona hogguma kadhaa kana ooftullee gaa haaya Allah kana yaammatullee yaa Allah yaa Rahmaan jechuun innuma jiraa bara yaa Rabbi akee yaa akkaan yaa akkaan bar ijoolleen faan aamin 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 bar inni akkatuma irra tura laa ayya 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 tana siyaaqeef ayya tana jala nu haa baas tana kaan jannat wanni kaan jala kaan akkana harka bar lamaan mahara hadhaan takka raful haajaati la darfi jannah keessa godhe. Ati waa dubbii quba qabdaa miti. Ati oosi aya waan gartee of duuba. Yaa Rabbi illee yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah jechuu jira moggaaba. Bara akkasii nidaan kafiyyaan jenne akkasii ba dubbiin mukhlisiina مخلصين ka qulqulleessan haala taanii yaa'ii kafirtoota ba kun ka qulqulleessan haala taanii yaa'ii kafirtoonni bakka tana inni qulqulleessa jeen. Mushritoota zamana keenyaa kanaatu kaafira sanirra hamaa jeerisa. Dhuga baanaa bara. Dhuga baanaa bara keenya waan karaa biraa deemaa bara. Gaafa kaama masiida irraa ori'aa jedhanisa. Muazzin maafi wanni haa ta'u malee. Haa. له الدين Mukhlisiina ka qulqulleessan haala ta'aniin lahu Allaaf duuba. الدين Kadhaa ka qulqulleessan haala ta'aniin goota yaa'ee. Hogguu jiruu tana dhabne janga. Garqirraa hogguu sodaatayya. Garam deebi'allee gara fixiraati. Uumamaan ni barfon. Allaha kadhatan tokkichoomsanii haaya qulqulleessanii kadhicha niyyaa qulqulliidhaan duuba dhugaa takkaan duuba itti achi kennanii waan duraan gabbaran taabottiin bakka tana buute. Maaliif waan akkanaa gurguddoo kana Khaaliqa malee Rabbii Muhammad malee inni kaasu hin jiru jedhaniira. Gurbaan abbaa jaarsunuu bara akkatti amanee takka dhageesseera. Haaya gaafatii makka inni warra baqaterraa jechuudha markaba seenanii. Kutee jira. Badee dur. Akkasitti hogguu markaba seenanii deeman kana kaafirtoonni mushriktoonni quba qaba inni quba hin qabu waan kanaaf Rabbi kana godhe. Haaya Rabbi Muhammad Rabbi Muhammad jedhanii jedhan. Haa Rabbi Muhammad san malee qarqii tanarra nagaru baasu. Ee teenya waan akkanaan dandeessu ree. Beektu ati ta'a. Kutiin Rabbii numa dhufe. Akkas taatu maaliif dheessina ree? Gurbaan. Asuma achi baheetuma markabuma saniin markaba ammas as deemuun awwalumaan san koree deema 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 rasuulatti dhufe bara. Ayyuha rakbul muhaajiru jedha rasuul ahlan wa sahlan. Baabbateeti jira baangaa'e ilmi dabiidhaa dhufe. Rasuulli kun akkatti nama as bokkaa bareeche. Falammaa najjaa. فلما نجاهم Hogguma duuba isaan nagaa baase duuba. إلى البر Ilal barri jechuudha jeeyyaay. Gara barraa hogguma Allah nagaa isaan baase. إذا هم Hogguma sanunoo isaan dingatuma duuba isa fujaayyaa goote humii qaban mutaduma goote hogguma sanii isaan duuba Allahatti hunoo dingatuma sharrasiisan yaa'ee. Haaya. Ghayrallaa inni lakkisan jechuudha. Waan duraan aadaa godhatan sani shirkii sanitti deebi'anii. Akkasani duuba. Liyakfuruu. Warrukuubu huwal isti'laa'u jedha. Waan takka yaabbatuun gubbarratti ol tahuudhaasa. Tanumaafu haaya fa'izaa rakibuu fil fulki jenne. Haaya mataa isatti illee ni dabra fi illee ni dabre jechuu argina. Akkasani. Duuba hoo amma maaltu jira? Liyakfuruu. Liyakfuruu jechuu laamii amrii ka jennu sani aslummaanuu tana jennaani eega huruufa afuriitii suknaa taati jenne hedduu haasaa turre gaayi liyakfuruu haa kafranii duuba bimaa aateynaahum bimaa aateynaahum waan nuti isaanii kenninetti haa kafranii yaayi haya akka jennu ormi keenya jedhu haya. Haya haya akka feete ta'e. Haya haa kafrani duuba waan nuti isaanii kenninetti. Ammas hoo? Waliyatamatta'uu. Laamii keeti. Ammas jechuudha gaariidha. Taliila sinuma goona. Haya akkas inni jaa warri garii laamii kee irra jira. Inuma laamii laamii ajajaa jechuutu gaariidha. Ajajni gaa faman shaa faman shaa falyakfurii san taha. Kataadiidaa san taha. Akkasani. Haya akka feetan taha jechuudha. Hayyee hayaa gabranii waan nuti isaanii kenninetti waliyatamatta'uu mallee haa qanani'anii fasawfa ya'lamuun. فسوف يعلمون. Ganaadha beekanii ganaadha beekanii yaa'ii. Ganaadha beekanii ganaadha beekanii yaa'ii. Aqibaa dubbii isanii ganaadha beekanii. Wabaala isaan irratti ta'u ganaadha beekanii. Amman galtuufi dubbiin yaa'ii. أولم يروا. Fuulduraa jechuu keenya awalam yaroo duuba isa isaan hin beeyne. أنا جعلنا. Annaa ja'alnaa nuti ni goone hin beeyne duuba. حرما. Haraman aaminan. حرما آمنا. Haramaa nagaati goone hin beeyne yaa'ii amnin ka jennu kana. Harama nagaati goone hin beeyne duuba. Kuffaarri Qureeshii kuni biyya isaanii harama gooneeti. Haramni ammallee ka nagaa duuba. Namni keessa taa'u ka nagaa taa'u, kan hin ajjeefamne, kan hin saamamne, ka girgiriin irratti hin taane, kan hin booji'amne, salaamumatti akka jiraatan duuba. Ummanni duuba bakka biraa jiru duuba girgiriin bal'inaan kan irratti yaa'u, jaahiliyyaa wal dura dhaabbattee ka wal gataa jirtu duuba haqaaf wal lollaa waan qabdu duuba biiluu adda addaatiif yaa'ee. ويتخطف الناس. Tiimee barbareeche ti gatii muquxurii isaa ka jedhan kan haa. ويتخطف الناس. Haayee namni duuba kan hin bubbutamu yaa'ee. Min hawlihim. Maddii isaaniitii maddii isaaniitti kan bubbutaman yaa'ee ajjeefamuu fi saamamuu fi booji'amuu yaa'ee khaxfiin gaa al-akhzu bisur'aa ka jennu kana aaya suuraa qasas keessatti illee Bareeda haa. Afabilbaaxili. Khaxbi jechuun butiinsa jechuun goona maana harkaa butta jedhami namni keenya kun waan takka dafee fuudhe si harkaa. Haaya waqad mada taaqiqu baanaa fi suuratil qasas. Afa bilbaaxili. Afabilbaaxili. Sabaaxilatti sheyxaanatti duuba. Yu'minuuna. Jarattiin kun amananiiti duuba. Wabini'matillaahi. Qananii Allaatti duuba. Yakfuruuna. Kafranii duuba kafranii kafranii duuba yaa'i. Baaxilli shayxaana shirkii isaanii kana kan eenyu itti zayyane kan Rabbiin zayyaneef kan shuranaan isaanii zayyaneef kan shayxaani zayyaneef. Hogguu garii zuyyine jaa hogguu garii isuma zayyane sanuu sadeessaniin hima innee dabarsite. Waan quba qabda haa. Waman azlamu. Akkasani duuba jeeyyaa'ee ba'da zuhur hujjatillaa alee wa iqraarihim bimaa yujibu tawhiidaa kan. Haa tawhiida amma rabbii reefuun tana qararaa jirani. Qananoo qananii Allaatti duuba kabranii yaa'i. Akkana jechuun jechuudha marifaan mudaafin tokko mufradii ta'e marifatti hogguu idaafaa godhame. Qananawwan Allah jechuun deebi'ama. Qananawwan Allaah kuni mataan sadarkaa ol aanaa mee ka as taa'u eenyu? Qur'aanni hin taa'u? Nabi Muhammad hoo? Laqad manna Allahu mire asuman taa'u kunis hoo ganaa jala ofiga. Akkasan yaa'ee Waman azlamu. silaa maal ta'uu qabarre? Silaa shukriin as seenuu qabdii mire, bakka shukrii san kufrummaa kana kaa'ani sifaama keessee taqriya fi tawbiika ka jennu maala qadaru qadruu jira dhugaa. Haaya. Waman adlamu. Waman adlamu namni lubbuu isaa miidhe waan jiru. Mimman iftaraa. Eenyuun miidhe jechuun kun yaa'i. Hin jiru laa ahada azlamu jechuun minuun hin jiru. Waman za'ama anna lillaahi shariikan ka jiru kana. Hin jiru namni lubbuu isaa miidhe hin jiru. Mimman iftaraa nama uumerra duuba. Allah irratti nama uumerra. Kijiba nama uumerra duuba shirkii duubatti fi bidaatti fi. Akkasi ka deemu kanarra yaa'e ukadhaba. Takkaa ukaani kijibsiiserra duuba. Ooyin tun bimaanaa waawii naan je'a. Mee tana bakkuma bartettiin deebitan je'aani an. Hayyee nima nawwa'e bara nima qassame ka je'an kana arge sanuma. Ukadhaba takkaa ukaani kijibsiiserra. Haqa ka kijibsiiserra Qur'aana duuba. Hogguunii fi Qur'aanni isatti dhufe keessatti. Hogguu Qur'aanni isatti dhufe keessatti ka kijibsiise. Akkana takka haqii Nabi Muhammad illee godhuu dandeessa. Haaya akkasani. Haaya haqa tawhiida illee godhuu dandeessa. Wazaahiru shumuulii lima asdaqu alayhi annahu haqqun ja'a. ثم حدد المكذبين وتوعدهم فقال. أليس. Lammaa jaa'u isatti dhufnaan jedhanii afaan Oromooti jedhanii akkas godhanii hogguu tana lammaa tanaatu silaa lammaan meeqa jenne sadiimi sadeen keessaa baatiimi yaa Rabbii duuba haya. Akkasani. Alaysa fi jahannama. Alaysa fi jahannama. Hayyee alaysa san taane duuba. Fi jahannama. Jahannama. Jahannamiin keessatti hin taane yaayi. Maswan. Maswan. Qubsumti hin taane duuba. Lilkaafiriin. Kaafirtootaaf jechuudha duuba qubsumti hin taane. Bakki duuba jechuu keessatti raggaanii qubatani. Sa duuba kaafirtootaf hin taane yaa'i. Sifam taqriira gona. Balaa jechu goona. Taheedhaa mire. Alaysa jechu yastahiquuna al-istiqraara fiihaa waqad fa'aluu maa fa'aluu kana. Haya. Way shakkita. Hogguma an ji'u sanuu gartaan. Walladiina. Zarfii godheetuman akkatti seenee bira. Hogguu isaanitti dhufe keechatti yaa'ii. Afaan Oromoo arsin seenuu dhabe. Walladiina. Keessan jee bara akka gadi aanatti. Zarfiin ijaa dhiibumatti gad seenaa bira. Washakkita. Hedduudhaan sii haasa'ellee kophallee sii barreessee keessa sii kaa'ellee sirratti oofellee jee amma bakka hojiitti jijjiirru jirraa mire. Hojirra jirraa bara. Haaya ati kan nuti maddaa dhaabiti usee wanni sitti goru haa dhabamtu. Isa kana jedhanii bara warri wantuma fannuma cufarraa ka waraabbatu isa kana takka dhageessee. Wanni meeqa jira walitti gola kun. Dhibbaa fi wayii bara. Hadiisa bichaatu 64 dhufee bara. Kun hadiisa bichaa. Haa. Walladiina. Haa ta Qur'aanaatis siif himeetiin jiraa mire. Taani irra keessaa taani irra keessaa dhibbaa fi gara wayii naqnee jirra. Walladiina. Walladiina jaahaduu. Wanni bicha alaa irraa godhe egaa warra manxiqaa isaan. Alan irraa godhe isti'aaraa alan irraa godhe haa. Walladiina yaa'ii haa. Ittiin dalaguu keessa hin jiru bakka lisaana arabiitiin gaa lugaa keenya sanii gaaxame bicha. Bakka sani malee bakka ta'an amantaa kana qabaatee haa dha'u itti kafraa jennee jirraa mire. Mumaarisil kitaabi wassunnaati liyatatii bihi ila sawaabi. Natiijaa hogguu iseen eh jedhanii dhalachiisuu deeman kabiraa dhalachiisa. ولو كان الله سبحانه وتعالى مستوين على عرشه لكان مشابها للمخلوقات. كان جت جرد. ولو كان الله سبحانه وتعالى مستويا على عرشه لا يكون مشابه للمخلوقات. فهو هو مستو على عرشه غير مشابه للمخلوقات. أخي ها. والذين جاهدوا. هاي أنت انجبت. ثم لما ذكر حال المشركين الجاهدين للتوحيد الكافرين بنعم الله أردفوا بها العباد الصالحين فقال. Walladiina jaahaduu. Walladiina jaahaduu. Warreen duuba jechuun jihaada godhayyaayi akkasanii duubammaan tana warreen jihaada godhayyaayi warreen jihaada godha warreen jihaada godhayyaayi warreen duule warreen duulayyaayi warreen duula warreen duulayyaayi warreen jajjabaata warreen jajjabaatayyaayi fiinaa. Fiinaa. Nu keessatti jechuun ati rabbi keessa ni seeranii jettaadha. Haaya nu keessatti jechuun fi sha'anillaahi jechuudha. Sha'anii Allah keessatti goona. Kunis maali jaalala Allah barbaaduudhaaf jecha. Waan Allah biratti ta'e kheyrirraa kajeeluudhaaf jecha. Akkana jechuun maali? Haaya yoo hojii ibaadaa ka hojjetu taates hojii keenya keessatti. Yoo ilmii kan baratu taates hoo ilmii san keessatti ifaa bilisaan mujaahadaa yoo ta'e amantarra gaha. Takkaa hoo diin keenya kana dhaabuudhaaf jecha xaa'aa keenya keessatti takkaa hoo barmoota keessatti maal jedheen Risala maa yanfa'uka walaa ta'jaz ta'jiz jeeni. Akkasumallee bakka irra hin gaani gaadhe. Haayya. Lanahdiyannahum. Wallahi nuti isaani qajeelchina warraayi wallahi nuti isaani qajeelchina yaayi. Akkana jechuun maali? Inni mujaahadaa keessatti ta'e suni barmoota ilmillee yoo ta'e duuba nuti duuba isani qajeelchina duuba subulanaa. Subulanaa. Karaa keenya isaan qajeelchina jechuuni daandawwan ilmii keenya ittiin gayani kaayyoo duraan tamsaasannee jirra namni nuun kaa'u waan taateef akkasii bakka irra gayaayi yoo itti dalaguu taate so lanahdiyannahum duuba nuti isaanii qajeelchina subulanaa karawwan keenya ka ittiin gartee jaalala teenya argatanii dallansuu jalaa ittiin bahan garte haaya ifaa bilisaan hujiin isaanii hujii fudhatamaa qeebalamaa nu biratti akka ta'u daandicharra bareechinee keenya shaf jedheetuman guma xiqqaan nu bira gaha akka haaya inni waa xiqqisho akkatti yoo suuta deemes afaanuma fiina jenne suuti yoo deemnes kana jenne dhoodhuma yoo taate nuti badhina taakku taate dhoodhuma haaya bifa kanaan waa takka homaa rakkoon hin jiru rahmata keenyaan bira jirra duuba haa. Wa inna Allaha. Gaariidha dubbiin kana yaa'i. Wa inna Allaha. Wa inna Allaha. Haaya. وإن الله دوبا لمع المحسنين. Muhsintoota wajjin taadha yaa'i warreen toltuu dalaguu wajjin duuba tahaadha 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 yaa'i akka kana suuraan makkiyyaa waan jedhaniif jecha hedduu jihaanni sun hogguu kana dirqaman godhamne jechuudhaan bifa saniin bal'inaan jala seenee haasa'aa jira. Wa inna Allah lama al-muhsiniin. Warreen gartanii hujeelee isaanii tolchanii wajjin jira ni haaya tahaadha Allah subhaanahu wa ta'ala. Takkaa warreen Allah gabbaranii wajjin akka waan Allah arganitti goona akka rasuultichi fassare yoo ni fite. Kanaafu isaanii tumsuudhaan isaanii gargaaruudhaan harka isaanii qabuudhaan kasaaraan akka isaan hin mudanne nagganne gaani tijaarata lantabuurii osoo hin ta'in tijaaruma gurguddaa san seenee jarri kun. ومن كان معه لم يكن لم يخزل ها. ودخلت لام التأكيد توكيد على مع رت سنتي مع تأويل كونها اسما توجه وعلى أنها حرف دخلت عليها الإفادة بعد الاستقرار كما تقول إن زيد في الدار والبحث مقرر على علم النحو جرئت في الرد إركسي هنغهانا Isii tana jaruma kana bichaatu qaba je'u seesa inni. Mee jabaadhu waa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi Rahmaani Rahiim yaa'ee akkana jenna duuba. Haayya. Bismillaahi Rahmaani Rahiim jechuudhaan akkuma suuraan cuftinuu Bismillaahi Rahmaani Rahiim jalqabamtutti jalqabamte. Suuraan cuftinuu sadarkaa tokkoffaarratti Bismillaahi Rahmaani Rahiimumaan jalqabamte. Haa ta'u immoo suuraa Namlii keessatti Bismillaahi Rahmaani Rahiim kan waraqicha takkaan wal qabatte wajjin bakka lama akka jirtu ta'us. Argineeti jirra. San malee kan biraa gaa taa wajjumaani qabaniimii sun kophaadha. Kanaafu suurattiin tuni maqaan isii suuratul Ruum jedhamti. Ruum ibn Qays ibn Isaa kan jennu sani. Kanaafu isiinis makkiyyaadha ja'aa jirti. Aayata jechuudha 18tti argamu immoo sun madaniyyaadha ja'aa jirti. Aayatonni isii guutumattuu gara jahatamaati jedhanii jirani. Kanaafu waan barbaachisu aaya jenneeti jirra. Suwara maqsuusaa keessatti immoo Ana Rasuulallah sallaa bihim summa faqaraa fiha suurata Ruum yoo taate malee suwara maqsuusaa keessatti irra kan seenin ta'uu murteessina. Bifa kanaan irraa garra. Alif. Ha. Alif Laam Miim. Alif Laam Miim. Ta manguddoon dhiifte aba. Haaya. Ka warra gaa hogguu hanga jum'aan ga quraana qaroo tokko. Allahu a'lamu bi muraadii bi waan itti fedhe Allahummaatu beeka yaa'ee. Hedduun haasaa ture gaarra ni gabaabsa. Ghulibatir Ruum. Ghulibatir Ruumu jennaani Ruum duubaa ni moo'amte warri Ruum ni moo'amte ni moo'amte yaa'ee. Warri Ruum hogguu san gaa warra Hiraqlaa san faadha. Akka sani kan as aanu biyya Arabaa tana keessatti kan jiru gaa isaan sanii mire. Warri Ruum ni moo'amte warra Hiraqlaa san faadha. Ni moo'amte ni moo'amte yaa'ee. Eenyuun moo'e yaa'ee. Faaristu moo'e jedhani. Iiraan jedhan kana. Iiraan ja'an kanaatu moo'e. Iiraaniin kun majuusaadha shibii kitaaba qabdi jenne nuti. Haaya akka kana isiina garte isiitu dhayee wal qixxeesse. Silaam Ruum gaa warra nasaaraa kana warra injiilii mitiire warra shibii saniitu haaya dhayee wal qixxeesse amma taraa tana. Akkasani. Haa eessatti moohamte dhiiroo bakki suni? Fii adnal ardi. Biyya Rabbii kanarraa eessa jennaan fii adnal ardi dhihoo biyya isaanii keessatti jechuudha. Dhihoo biyya isaanii keessatti jechuudha. Dhihoo biyya isaanii kan gara biyya Arabatti as dhihaattu jechuudha. Haayya bifa saniin akkatti ilaalta jechuudha. Falastiin kaas. Kar, Azriyaat, Yaazira, Ordon, haaya mee bikka tana bareechanii wanti hadiisa irraa wani naa seene hin jiru. Karuu Tabuuk jedhanii asuma hunoo amma gudina biyya Su'uuditii bar amma takka dhageessate. Biyya Su'uudii gudina bar garaachaa bar. Garaachaa ba. Haaya dhihoo biyya isaanii keessatti yaa'ee gara biyya Arabatti yaa'ee bakka biyya Arabaa tanaa wal jirtu yaa'ee asumaa keessa shurruyteetu jirti yaa'ee asumatti itti dhuftee jarri jilbiiffachiifte duuba jarri sun kitaaba gurguddaan qabdu shibii kitaaba qabdi jenneeti dubbanna. Kasii mire akka baaba hudinaa keessatti ijoollee matni bulwaa keessatti kaabtee haasa'uttitti mootisittuu haarawa. Akkasee dubbiin kakkanaati yaa'ee. Akkanaa mire duuba asuma dhayxee dhuftee bobeessite duuba. Warra amma shibii kitaabaa qabu warra kitaabuma guutuu qabuutu ka shibiin ta'e kara ummata keenyaa kara jiraa akka Nabi Muhammadii fi asaabotaatii barre amma ruumiin tun kitaaba qabaatu keessatti. Akeekadhu. Warra kitaaba hin qabneetu warra kitaaba moohe garta amma. Eeyyee. Haayya. Duuba gaa warra kitaabaa kana rabbi irraa aansee haa rabbi. Bar akkanaa bar. Dubbiin akkanaa takka argisiisa. Wahum isaan sun yaa'ee kanaafuu nutu amma keenya kana irra haa aansurra jirraa mire. Bara baatiin ga'in malee kadhatuuf hin deema. Jilbiifachiifna taruma takkatti yaa. Wahum waan guuran tana boolla tana irraa cufna jara kana. Qaraatii tanaaf amma akkatti shaakalamne malee haa. Wahum. Aayya maali wanni jimaan quxuuxan tokko. Maal jedhu? Basmati ani nun beeku bara bara. Qaraatii dhiisiti san jala deddeemi booda darasaa jee guyyaa aaraadhaan ka qaraatiin as jirtu ka bakka biratti si qaban. Haya. Kijiba yaasuun gaarii miti. Wahum haaya warra akkasii sana yoo naan itti xiyyeeffadhenuu fuudhan jaa'uma. Maaliif biyyattii eegaa nuti amma du'aa'iidhaan booda gargaaruu deemnaami? Inni guyyaa sanii wama saniif deemaa mire? Akkam taare? Seenuu qaba. Wahum dhugaa bara. Wahum lafa jiraa mire? Wahum karaa tokkollee hin jiru jidduu teenya laa min haula walaa min haula. Wahum wahum isaan suni duuba. من بعد غلبهم Eega moohamiinsa isaanitii duuba. Eega moohamiinsa isaanitii yaa'i. Eega moohamiinsa isaanitii yaa'i. Alghalabatu fi walghalabuun kun jedhan. Masdara goona. Aaya luguma. Masdara mudaaf ila almafuuli goona. Moo ila alfaa'ilii goona. Aaya eega moohamuu isaanitii goona. Akkana gaarii. Akka qaraatii jumuuraa kanarratti isi kana. Eega moohamuu isaanitii amma ni moohaman jaa jirraa mire. Eega moohamuu isaanitii eega moohuu isaanitii hin jingaa. Way moohanii ni moohamani. Eega moohamuu isaanitii yaa'ee. Sayaglibuun ganaadha moo'anii ganaadha moo'anii ganaadha moo'anii yaa'ee. Ganaadha moo'anii ganaadha moo'anii ganaadha moo'anii ganaadha moo'anii yaa'ee. Haya. في بضع سنين Fi bid'i siniina jeeyyaay amatawwan 7 keessatti ganaadha moo'anii akkasanii haya. Eega moohamuu isaaniiti maa eega moohuu isaaniiti haya gaari jechuurra eega moohamuu tana irra bareeda jeetiin qaraatii tanan dabarsaa jirra. Eega moohamuu isaaniiti ganaadha moohanii moohuufi taa'an jechuudha. Fi bid'i siniina amatawwan 7 keessatti duuba amatawwan 7 keessatti amatawwan 7 keessatti yaa'ee. Bixi yoo jenne badis yoo jenne adadu mubaham jetti ijoolleen tasira na waa'ee. Haaya sadirraa qabee amma sagalii deema. Haayee akkasanii dubbiin akkasanii yaa'ii. Maali egaa suuraa Yuusuf keessatti illee waan inni kun nu qunname. Haaya hadiisa keessatti cufa keessa jira. Haaya amatawwan 7 keessatti yaa'ee. Ganaadha mo'anii ganaadha mo'anii fuulduraani mo'anii yaa zamanan qariibii jennu kana gaa taswiifni isiidhaa gaa isiin bichaa hogguu taate kana. Haaya. Lillaahi. Haaya. Lillaahi. Lillaahi. Lillaahi jechuudha jeyya bidii tana abbaan wanni Abubakriin kun xiqqoo na jalaa dogoggore Rasuulillee ni lolleeni. Ummataan sharxii walii seenaniiti hanqam takkatti Ruumiin cabsamte kuni haaya moohuu teesse kitaabni keessan fi bidi isiniinan jeesani hanqami jedhanii gassissee Garuma amata shanii kana faa godhee jedhan. Inni sila mitiin sadirraa jammaramtii mire hangas gabaabsuun qabu sila torban kana guutuma qabaama. Haaya dubbiin ka ta'e torbaa kanarratti ta'e. Nabi Muhammad ni lole. Maaluma kiristaanummaan kun akkanumatti darasumatii akkamtu mo'uu dandeessa? Ciminummaan isinitti himaa jira. Bar mo'uu qaban isina. Jabaatuu qabaa bar abbaan bakri kiyyaas. Orsiqee barkeessee qabuu qaba hanga waan isin fudhattu kana qabuu qaba. Kan sanii olitti qaruu wayii ta'a bidii siniinaa keessatti zarfiin ta'e bar istiqraara qabaate haaya akkasitti silaan jechuu qabaa ja'a jiran. Waa irraa fudhatanii jedhanii har'a. Gaafas hin dhoorgamne sila shartiin yaa. Lillaahi. Lillaahi jechuudha jeeyya muraanaa jira gaafasi. Lillaahi duuba Allaaf taadha duuba. Al-amru. Amriin Allaaf taadha yaa'ii. Min qablu. Min qablu moohuu isaanii duratti fi duuba. Wa min ba'du. Eega duuba isaan moohanillee yaa'ii. Eenyu biyya qaba? Allahumma kiyya moohuu isaanitiin durattillee duuba eega isaan moohanillee jechuudha amriin duuba jechuudha khaaliqumaa fi ashaanuu wal amru jennaani kama isaati jeeyyaay aliirra naqee jechuudha homaa mudabbirii waayyuu harka isaa jirtu. Isuma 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 yaa'ee ha. Akka kana durirraa qabeetis ka qabu isaa mire eega kowni kun argame. Kownuma kana duratti illee hoo amri tuma isaati. Ganallee hoo hanga qiyaamaa hoo qiyaamaa boodallee hoo kama isaati. Wayooma idin guyyaa saniin keessatti duuba. Yafrahul mu'minuuna. Mu'mintoonni ni gammadan, mu'mintoonni ni gammadan. Guyyaadha jechuudha jeeyyaay. Roomiin duuba faarisii mootii saniin keessatti mu'mintoonni ni gammadan, ni gammadan, ni gammadan, ni gammadan, ni gammadan. Maaliin? Binasrillaahi. Tumsa Allaatiin gammadan duuba tumsa Allaatiin ni gammadan yaa'ee. Yansuru. Akeekkadhu yaa'i dubbiin takkanaati duuba yaa'i ni gammadee Allahu akbar jedhe jarri keenya yaa'i. Warri kitaabaa warra kitaaba hin qabne moohuu eegalee mire. Akkas taanaan nuti warra kitaabati Qureeshii fi aalama namaa kana cufani moonaa mire. Kana bar dubbiin warra kitaabaa darasaan jabaatuu isiiti jechuu sheekotii fi darasaan. Dubbii kana dubbii haaya akkasani dubbiin jeeyyaayee haya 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 dubbiin gaafuma hogguu amma wanni sun argamtee gammadanii jaan gaafni lola badriitis hogguma sanitti ta'e jaan hogguma san. Onoo laal waa dhiyoo tana Allahu Akbar jedhe. Maaltu jira? Mali kun buutee akkatti wajjin dha dha yoo takka jedhe. Bar quxurii gad deebifteeti malee sila maleekonni kuni haaya jibriilummaan bicheeru bakka takkatti dilee godhaa bar sila. Quxurii gad deebisanii waan akka isaanii farda akka isaanii kana guurratanii farda buurree cufa jedha. Imaamaa mammaratte mutasawwiminaan akkasitti bal'aan nama kana fakkaattee akkatti ilaala. Haa asii hogganaan itti xiyyeeffadhee tokkotti qaceele duru na dura beela fardi isaa gubbarraa jedha. Kawu ta isaanii tun ammoo ibidda qabdi jedha karu. Ba bal akkama guban yoo takka jaaban. Haaya alhamdulillah. Baga tumseef. Haaya. Eh? Maal jetta? Haaya. Duuba ammaan dura si haasayeetiin jira natti fakkaata. Makiyyaa hogguu ta'e inumaa irra bareedaadha. Mustaqbaloota waan fuulduratti argamu haaya sayaglibuuna jedhee haaya itti hafarse. Akkasitti jechuun waan argamu fuulduratti hime malee duruu dabartee wayya kama kaakuun. Ni dogoggorti bakka sanii fiigi. Ni dhawamta amma gara. Shuguxiin argadheetiin jira. Haa. Yansuru. Yansuru Allah ni tumsa duuba. Nama tumsuu fedhuu fi tumsa yaa'ee. Wahuwa Allah duuba. Isa hedduu injifataa ta'ee duuba. Isa hedduu rahmata godhaatee kan addunyaa tan aakhira muslimaafi jechuudha kaa kaafira. Ayyee karuurahiimin kuni jechuu xiqqoonuma gabaabbatatta jaa malee. Arrahiimu jechuu isa rahmata godhaa ta'e mu'minaaf jechuudha addunyaa aakhiraa keessatti haa. وعد الله وعد الله الله سبحانه وتعالى baay'ilama Allaati baay'ilama Allaati jechuun baay'ilama Allaati Allah baay'ilama godhe duuba. لا يخلف الله. Wa'adan gale gaayi makiyyaa taate wa'adamaa galte hogguu jettani na wal dhufna nati ani kanaaf isii wal dhufa akkasan baay'ilamni isaa hinaafu wahuwa zuhuuru ruumi ala farisa jechu makkatti makiyyii godhee. لا يخلف. لا يخلف الله je irraa hambisini. لا يخلف الله. Allah hambisu duuba. وعده. Baay'ilama isaan hambisu homaa gartee wanni tun ni taate yaa'ee. Walaakinna aksara annaasi. ولكن أكثر الناس. Ammoo kanaa jennu irra hedduun namaa duuba. لا يعلمون. Hin beekanii hin beekanii hin beekanii hin beekanii hin beekanii. Allah baay'ilama isaan hambisuu hin beekanii. Kaafirtoonni guutumattuu hin beekani. Takkaahuu kuffaarri Makkaa hin beekan yaa'ee. Haaya. Ya'lamuuna. Akkasani dubbiin akkasii dubbiin waan ajaa'ibaati yaa'ee dubbiin takkanaati. Gaari gaafuma amma hadiisa Hiraqlaa kana haasoynu waan kana ni kaafte ijoolleen. Ni kaaftee bara. Haaya loluma Tabuuk dura wanti tun duuba. Haaya Hiraqlaan eebba fi haaya daskarii isaa san keessa jira jee Dimashqa. Waan raayyaan isaa moo'eef jecha waan Rabbiin jee kanaatu argamee bar duru. Sun argamte gaa. Teenya ta Badriituchi boodan gaa. Ta'e malee wal cabsuu fi cabsamuu fi cabsulleen argame jechuu duuba. Haaya achi boodan teenyalleen har'allee gammadanii fuuldurallee hogguu inni sun argamu hoo gammadan duuba. Akkasani duuba ya'lamuuna. Ya'lamuuna ni beekan duuba. Zaahiran. Akkasani duuba ammaan tana gaariidha. Zaahiran min alhayaati dunyaa. Ya'lamuuna ni beekan duuba yaa'ee. Laa yukhlifu Allahu wa'dahu walaakinna aksara annaasi laa ya'lamuuna waan beekan. Ya'lamuuna ni beekan duuba. ظاهرا من الحياة الدنيا. Zaahiraa jiru addunyaa irraa ta'e beekan yaa'e. Karuu hogguu guyyaa san argamee tana bichaatu warra gariitu akkas jedha inni sun sirrii miti. Kan badrichuma booda irra argame jechuma qaban malee. Kan badrii wa'adaa Ka badrii ta'uun kun achi booda irratti gammachuun ammoo achuma duraawu. Haaya bifa kana haaya. Kunuu tureetiin amata 7 6 jirra. Haali waan kennaa jirti. Haaya. Maal jette ya'lamuuna ni beekan zaahiran min alhayaati duniyaa zaahiraa jiru addunyaa irraa taate beekan yaa'ee. Eenyu beeka? Aksarunnaasi naa goota dura nan oofin jiga. Aksarunnaasi laa ya'lamuuna hin jenne re. Haaya anna Allah laa yukhlifu wa'adahu kana kanan beeyne malee ya'lamuuna zaahiranii ni beekanii re. Tana ni beekan. Zaahiraa jiru addunyaa irraa ta'e ni beekan yaa'ee. Akkasani duuba jee Iyyaas isii tana ni beekani, isii tana ni beekani, isii tana ni beekan jee Iyyaay. Eedaan adduniyaan tuni duuba zaahiraa fi baaxina qabdi jechu kenna yaa'ii. Hin kennu. Ni kenna. Zaahira dubbannaan bar muqaabila isatti baaxin silaafuu numa jira. Jennee tena. Wahum. Mee zaahira jiruu adduniyaa beekuun isaanii sun maali yogguu jenne adduniyaan tun mee zaahirri isii tam jedhan. Siifin hima. Ee booda siin hin lolaa gaa yogguu kalaama Khaaliqirra waan biraa keesse numa himi maan jenne. Haaya akkaataa itti jireenya beekan moo hin beekan? Haaya duniyaa isaanii tana akkaataa tajaajila itti kennan ni beekan moo hin beekan? Warri waa facaasus yeroo muqaddama amma facaa ji'u ni beekaasa? Haa isaan dhiisii nutuu jalaa garreeti hogguu jarri facaafatu hogguu haammatanii oomishaa godhatan kana beekan moo hin beekan? Ni beekan nutuu numa godhanna. Haaya hogguu asaakiltii dhaabanoo haaya akkaataa itti hoxxee keessa taa'an kana mana kana jaarratanoo akkaataa naggadaatiif akkaataa wantoota asbaaba faayidaawwan zakaarifa addunyaadhaa kana malaazii isiidhaa amrii ma'aashii isiidhaa asbaaba tahasiila fawaa'ida addunyaadhaa kan je'an kana bifa kana jechuudha dubbiin laama. Wahum isaan suni duuba anil aakhirati aakhirarraa duuba Isaan suni duuba dagatoodha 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 akhirarraa dagatoodha. Akhirarraa dagatoodha. Akhiraa jechuun beekumsa akhiraa kanan qaban jechuudha. Takkaa'oo qananii akhiraa tana garte laddaa isiidhaa tana. Kanarraa dagatoodha. Dagatoo ta'uun akka ulaa'ikumul gaafiluuna warrummaan jahannamii walaqad zara'anaa keessatti gaafiluuna kana nayne. Gara isiidhaan mil'atani isiidhaan immoo kurfaa waan jirani haa waan hajamsiisu haa isii dhugoomsuu fi haa wahayyumaan kun hin jiru jechuudha akka warra amantaa biratti jiru kun haa. أولم Isii يتفكروا waama beeyladaan beeytu kana jedha nyaatuu dhuguu ya'kuluuna kama ta'kulu an'aamu jedhe nyaatuu ni beeyti dhuguu ni beeyti bargaa nyaatuma kana waan isiin nyaattu waan amma nuti waa xiqqishoo jejjennu kan qorii guutanii itti kennanii ta'an gaafa duraan hin beekanam qorii kana guutanii itti kennitee dhalaan tun biddeena jaafaa wantii jetteeti itti ida'amee waa xiqqishoo wanni taate jee qorii as darba duuba qorii goggoytuu as fiiga bineensi bar kama ta'kulu an'aamu jedhanii haaya nama ammas horuu beeka waa horuu beeka ya wanni baase bar ijaa'iba rabbiiti. Haaya kun amma ka silaan gamanatti wanni ta'eeti akka seera shari'aa islaaminaatiin isa kana kenneefi bar ganda keenya kanaaf. Haa inni maqsuunni isaa immoo isuma san isii biraan qabu nin baradhaan qabu nin barsiisaan qabu naman fayyadaan qabu ifiin fayyadamaan qabu. Haaya bobba'ee ooyiruu isaati galee mana isaati hajaan sani kanagaa jedhaniin ersaa kanagaa baala kun abbaan fitinaa isa. Awalam yatafakkaruu sagadin laallee yaa'ee lubbawwan isaanii keessatti sagadin laallee sa lubbawwan isaanii keessatti gadin laallee isifama inkaaraa godhee duuba sagadin laallee sagadin laallee sagadin laallee yaa lubbawwan isaanii keessatti gadin laallee yaa'ee. ما خلق الله Allah waan uumnee gadi hin laalle yaa'ee. السماوات Samawwan hin uumnee gadi hin laalle duuba. والأرض Dachilleen hin uumnee gadi hin laalle yaa'ee. Wamaa beeynahumaa waan hedduu isaan lamaan illee ni uumee gadi hin uumnee gadi hin laalle duuba. إلا بالحق Kanaatu gaariidha naaf yaa godhuu tanaatu bareeda jennaani. Musuula godhurra duuba har'a lamuma bichaa'u akka dhiyoon tanatti dubbiin hin heddummaanne yaa'ee. Gaafuma heddummaate laalle dabarraa mire. Illaa bilhaq. إلا بالحق Aayyee gorsaaf malee waan uumnee gadi hin laalle yaa'ee. وأجل مسمى Qaxaroo maqaadhaamaa ta'e malee aayyee hin uumnee gadi hin laalle duuba. Hin uumnee gadi hin laalle haqaan gorsaaf malee. Multabisatan bilakkitti haala saahibtuu taate takkaa'uu gorsaaf malee takkaa'uu hikmaadhaan malee. وأجل مسمى jechuun kun وبتقدير أجل مسمى qadaroo maqaadhaamaa ta'e isiisan qaddaruudhaaf jecha malee hin uumnee gadi hin laalle sun guyyaa qiyaamati takka wanga addunyaa tanarra namni jiraatu yaa'ee duuba yaa'ee. وإن كثيرا من الناس Kanaaf uume waa lamaan kana jee kenne وإن كثيرا من الناس hedduun namarraa ta'e duuba بلقاء ربهم argaa rabbii isaanitti duuba لكافرون jedhee xiqqatetti heddummeessee tokkite ajaa'ibaan seena argaa rabbii isaanitti لكافرون duuba kafruudha yaa'ee. Makidoota sadiin seeneeti akkana jedhe duuba. Akkasanii duuba ammaan tanan yeroo kaafiruunan kuni kaafiroota man kuffaara makkaa baana moo duuba cufa kaafiraa baana jechuutti irra bareeda. Haya أولم يسيروا sayyaanee yaa'ee في الأرض dachii keessatti sayyaanee duuba فينظروا فينظروا duuba jechuudha ilaalle yaa'ee. كيف كان يسيروا irratti attafe ilaalle كيف كان haaluma ta'e ilaalle yaa'ee. عاقبة الذين من قبلهم Booddee warreen isaaniin duratti ta'ee duuba haaluma ta'e ilaalle haaluma ta'e ilaalle yaa'ee. كانوا كانوا ni ta'an yaa'ee. أشد منهم Wanni isaan ta'an kanadha. كانوا ni ta'ani أشد irra jaboora ta'an duuba isaan amma jiru kanarra yaa'ee. قوة قوة gama tabarutti gama tabarutti gama duuba jabeenyatti jechuun tabarutti. وآثاروا الأرض Akkasani duuba jeeyyaa'ee. كانوا kanarratti axxafa. وآثاروا الأرض duuba dachii ni qoqqotan jattii ni qotan duuba gara gaggalchan jechuun dachii ni qotan yaa'ee. وعمروا Haalli ta'e kana jennutti hima. Dachii ni qotan duuba yaa'ee. وعمروها Maaliif jechuu dachii qotan yaa'ee. Waa facaasufi takka albuuda adda addaa ma'aadina irraa keessaa baasufi ammatti jedha. Wa'amaruuhaa وعمروها dachii san ni jiraachisan duuba. أكثر مما عمروها Aksaraa irra hedduudha jiraachisan yaa'ee. مما عمروها Waan isaan jiraachisan irra waan jarri kun jiraachise irra yaa'ee. Wamaa balaguu mi'shaara maa aataynaahum jenna. Misoomatti illee bar ummata sani. Jabeenya qaamatti illee akkasi. Umrii dheenii irratti illee akkasi. Wantoota ittiin addunyaa argamsiifattutti illee akkasani. Haaya manneenii fi wantoota adda addaa asaakiltii adda addaatiin biyya haaya gaaruuwwan waan adda addaa gurraachomsutti so. Wajaa'atuhum isaan sanitti ni dhufte duuba ergooleen isaanii isaanitti dhufte yaa'ee mu'jizawwaniin itti dhufte takkaa'uu hojjawwan ifa galtuu taateen itti dhufte yaa'ee. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Famaa kaana Allaahu. Famaa kaana Allaahu Allaa waan taane duuba. Isaan san kan miidhu waan taane midhiinsa isaanii kan fedhu waan taane yaa'ee. Walaakin ammoo isaan qixaaxuuf jechuu diliidhan malee. Walaakin ammoo kanaa jennu duuba kanuuni tan jarattiin suni lubbawwan isaaniti kan miidhan ta'ani lubbawwan isaaniti kan miidhan ta'an yaa'ee. Lubbawwan isaanii qofan jennu amma bakka waa itti dhadhaabbatan kanaa jira saazi'uuna boodarra jira. Aya badiif kennita haa. Summa kaana eeganaa ni ta'e duuba. Hayyee booddee warreen hamtuu dalaganii ni ta'e duuba. Booddee warreen hamtuu dalaganii ni ta'e duuba. Assuu'a jii baasi. Akkas goota yaa'i. Azaabni ni ta'e azaabatu ta'e azaabatu ta'e yaa'i. Azaabni ni ta'e azaabni ni ta'e azaabni ni ta'e. Booddee warra hamtuu dalaguuti azaabni ta'e. Akkasani duuba su'aa goota yaa'i fuula. Ta'aniisul aswa'i kajaan kaana. Saniitu ta'e azaabni azaabni ta'e azaabni ni ta'e. Booddee warreen hamtuu dalageeti ta'e yaa'ee. Akkasan al-uqubatu allatii hiya aswa'u al-uqubati ka jedhan kana. Aaya fil aakhirati wa hiya jahannamuu tana. Akkasan akkuma jannataan husnaa jennu san hin jennu garre. Akkasani dubbiin haa. An kazzabuu. Maaliif jecha dhiiroo. An kazzabuu bi aayaatillaahi yaa'ee. Kazzabuu bi aayaatillaahi. Kan guuta meeqan guuta yaa'ee. Karaa lama seenta. Karaan tokko haaya hamtummaan isaan dalagan suni maali jennee himuu barbaadeti. Inni tokko isa kana. Inni tokko immoo sababiin isaan gartanii booddeen isaanii Azaabni booddee isaanii tahe suni maaliif jecha kan jedhu haaya takka isiin suni maal faadha kan jennu bifa kana amma aaqibataa warri jiru kun amma kabara godheeti as-su'a ismii godha haaya Naafiif ibnu Kasiir fi Abu Amrin aaqibatuu godhan jedhani haaya Summa kaana aaqibatu allaziina asaa'uu assuu'aa tahee je'eet khabara godhuu deeman je'an isaan sun jechuudha. Haaya bifa lamaan kana hanguma kana akkasani an kazzabuu haaya hamtuun suni hamtuun isaan dalagan suni hiya duuba isiin suni an kazzabuu isaan kijibsiisuudha duuba. Silatu an eega jette boodan akkatti dhufa yaa'i. Ma'a silatiyaa jettee dhufta gaa. Takziibuhum jechuma ta'a. Ayya kijibsiisuudha biaayaatillaahi ta Allah kijibsiisuu isaaniti yaa'i. Wakaanuu leetaan jechuun ta'uu isaaniti duuba. Ayatoota Allah sanitti duuba. Tokkii dab gootee siinatti bitaatti kan qishnaa godhan ta'uu isaaniiti yaa'ee. Kana goota takka. Taraa takka ammoo an kazzabu bi an kazzabuu jenna haana ta'liila fi sababiyyaan tun tokkuma jedhani jara nahwi kana biratti. Haaya jara fanni maquulaatati jedhani saba maquulaata asharatti maal godhanii dabarsan da jabaatteetuma isaanuma malee bakka dhabdee wanti ture. Haaya lugatti gaman amma asiin hin geenne lugatti yoo asiin galan banne argatan. Ni argata lugaa keenya ni baasa. Haayya gaariidhaan kazzabuu jennaani sababaa isaan kijibsiisaniif jecha goota takkaa'uu waan isaan kijibsiisaniif jecha ayatoota Allaha wakaanuu waan ta'aniif jecha bi'aatoota Allaha sanitti yastahzi'uuna haqishnaa godhan waan ta'aniif jecha yaa'ee. Allahu. Aayya Allaha duuba yaa'ee. Yabda'ul khalqa. Yabda'u duuba ni jalqaba duuba. Al khalqa. Gaari waa'ee rihaanaa sa wazaalii qabla tahriimi rihaani ja'a jirani. Aaya rihaanni suni baaba sabqii keessa wal qabsiisee dubbate isa matni buluuqa. Odoo haraam hin godhaminiin durati ta abbaa bakrii ka kaafne san hin baana. Hayyee duuba ammaan tana Allahu Allah yaa'ee. Yabda'ul khalqa. Yabda'ul khalqa. Uumaani jalqaba duuba. Summa yu'iiduhu. Hayyee summa yu'iidu eegana uumaa san ni deebisaaye. Summa ilayhi. Eeganaa garuma isaa qofatti duuba. Turja'uuna. Isin deeffamtan yaa'ee. Ilaa mawqifi hisaabii fayujaazi al-muhsina bi'isaa'i wal musii'a bi'isaati kan jedhan kana. Damiirticha immoo summa yu'iidu hogguu jiru ifraada godhee itti deebise lafzuma khalqii kana laale jedhan. Hogguu turja'uunaa jiru hoo ni jamma'e ma'anaa isaan laale jedhani. Ayyee ma'anaa khalqii kanaati laale yaa'e. Eeganaa garuma isaa qofatti isin deeffamtan yaa'e. Abu Amr immoo isan keessaa beeka. Aaya yurja'uuna godhe jedhani gheeybaadha godhe. Aaya tuun ammoo turja'uuna jedhaa jirti guutumattu. Waa yooma. ويوم تقوم الساعة. Wa taquumu saa'atu jeeyyaay. Gaariidha. Waskur mee dubbadhu duuba guyyaa qiyaaman dhaabbattu mee dubbadhu. Guyyaa qiyaaman dhaabbattu duuba jedheef. Yublisul mujrimuuna jechuudha. Kaafirtoonni jechuudha. Warreen ijraamaa jechuu mujrimin ka jennu kana hayyee. Warreen jechuudha kaafirtoota isaan kana duuba yaa kagaraan muratu usaataa mu'mintoota osoo hin ta'initti yublisul mujrimuuna kaafirtoonni garaadha muratan yaa'ee. Kaafirtoonni garaa muratan yaa'ee. ولم يكن لهم. Maaliif hujjaan waan isaan jalaa citteef jecha garaa muratanii numa usan jedhani. Dubbiin dhibee fakkaatti dubbiin akka maleetti taate. Hayyee wabadaa lahum maa lam yakuunuu yahtasibuuna jaagaayee. Duraan inumaa akkana ja'aa ture waan ajaa'ibaa haasawaa turan. Walam yakun lahum ولم يكن لهم. Isaaniif waan taane duuba. من شركائهم. Shurakaa'im jammu shariikiyyaayi ma'buudota isaanirra yeroo saniin keessatti ma'buudota isaanirra alihoota isaanirra kaduraan shurakaa khaaliqaa godhan sanirra waa isaaniif hin taane duuba yaa'ee. شفعاء. Maganfatoo waa isaaniif hin taane yaa'ee. وكانوا. Wakaanuu ni ta'an duuba. بشركائهم. Bishurakaa'im jechuudha jayyaa'ee. Wakaanuu ni ta'an duuba bishurakaa'im jechuudha jayyaa'ee. Maayyee shurakaa isaanii sanitti duuba. كافرين. Kaafiriina kafruudha ta'an yaa'ee. Shurakaa isaanii sanitti kafruudha ta'an jechuudha. Shurakaa isaanii sanitti kafruudha ta'an yaa'ee. Aaluma isaanii kan duraan shurakaa Allah jedhan kana garte. Kanatti kafruudha ta'an jechuudha. Aalihaadhaa miti jedhanii ni bara. Aayya waa hin fayyadanii hin dararanii hoggusan galtii fi dhiiroo. Aayya. Duuba ammaan tana shurakaa isaanitti gabroodha tayyaayi. Takka ibaadaa shurakaa isaanitti isin jenna. Nuti isinumaaf hin gabbarre faa jedhanii, wallahi rabbi namaa kunaa mushrikiina numa jedhan jenne, inumaa warruma tawhidaati. Namni tokkollee isin keessa hin jiru, hin jiru. Maal wanni isin dura dhadhaabbatu tun? Hin beeknu, gaafa ayyaana kana dura dhadhaaban malee nuti warra akkasiitiif. Jabaadhu gaa, ati naaf ati haruma tokko jirra, karaa tokkollee jiraatu bari, biyya takka turreefi sheekha. Dubbadhu, nurraa keessa fakkaatan nu. ويوم Way katti dubbatan, yaa Rabbi. Wanni akkasii hin jirtu. Namummaan dubbatu waan kan ifii murteessuu qaba jedhanii takka dhageesseera. ويوم تقوم الساعة. ويوم تقوم الساعة. Guyyaadha qiyaamaan dhaabbattu keessatti duuba. يومئذ. Guyyaa saniin keessatti duuba. يتفرقون. يتفرقون jechuudha jeyyaayi. Gargar bayanii, gargar bayanii, gargar bayanii. Guyyaa saniin keessatti gargar bayanii, guyyaa qiyaamaan dhaabbattu keessatti, guyyaa saniin keessatti, ka dhaabbattu saniin keessatti gargarii bayan, uumamoonni gargari bayanii, uumamoota eessarraa beeyna? Laabdal khalqarraa beeyna, akkasii gargari bayanii yaa'ii garee lama. Garee lama, gareen kun garee gurguddaa jedhaniiti haaya kaafirtoota kanas jechuudha. Wantoota munaafittootas akkuma san jechuun, mubtadi'ootas, firqootas qaamuma tokko godhanii, warreen Rabbitti amane kana hoo guutumattuu Nabi Aadam irraa qabanii hordoftoota isaanii guutumattuu kan Nabi Muhammadiin dhufanii guutumattuu haaya karaa tokko qabanii, kaan gamana godhanii, kaan gamana godhanii, hunoo bakka lamaan tanatti addaan ba'an. Mee haa himuudha. فأما الذين آمنوا. Mee kamiti gargar bayani? Gareen takka jechuun warra jannataati, gareen takka warra ibiddaati. Dubbiin takkasiiti duuba, فريق في الجنة وفريق في السعير dubbiin yaa'ii. Mee inni isa haasa'u ammas ni dubbata kunis. فأما الذين آمنوا. وذلك بعد تمام الحساب والنقم فلا يجتمعون أبدا غنا وامتازوا اليوم أيها المجرمون جانisa akkasii dubbiin jechuudha jeeyyamee, gargarsisikaa dubbiin akkanaan taane, akkasii isaanillee booda addaan babaasan gaa'ee, namni walirra kufrummaa hammaata hayyee, namni duuba jechuun walirra amantaa jabaata, obbuu amantaatiin baana, duuba gamanaanis wamaa jira yaa'ee, nama jannata argatu malee walirra argataa ba haya. فأما الذين آمنوا. Amma warreen amane yaa'ee وعملوا الصالحات. Kagaarawan carraaqatan duuba. فهم. فهم isaan sun yaa'ee في روضة. في روضة caffee keessatti ta'an duuba. يحبرون. يحبرون jechuudha jeeyyaa'ee, isaan sun jechuu يحبرون gammachiifamu haala ta'aniin yaa'ee, gammachiifamu haala ta'aniin yaa'ee, gammachiifamu haala ta'aniin yaa'ee, inni tokko isa kana gammachiifamu haala ta'aniin yaa'ee akka jedha haayye, guddifamuu haala ta'aniin yaa'ee, qananiifamuu haala ta'aniin yaa'ee. وأما الذين كفروا. Caffeen je'antuun himee maal jetta? Caffeen je'antuun كل أرض ذات نبات je'an jiran, akkasanii bara akkasanii dubbiin bifa kanaani baata yaa'e, بصوب هبرة ka je'amu jandii keenya sunoo sun silaani babbareeffamuu haala ta'aniin jechuu ta'a, dokkas taate kama duraa santu, sadeen duraa santu bareedaadha haa asiif. وأما الذين كفروا. Ammoo warreen kafran yaa'e وكذبوا. Kakejibsiisan yaa'e, ayatoota keenya, qur'aana keenya kakejibsiisan duuba. ولقاء الآخرة. Allah kafranii duuba, ayatoota qur'aana keenya kajibsiisanii, ولقاء الآخرة argaa aakhirallee kan kijibsiisanii, argaa aakhirallee kan kijibsiisanii, kaafamiinsa sanii fi kun jannata argate, kun ibidda seenuu sanii kan kijibsiisan yaa'e. فأولئك. Isaanan suni duuba, isaanan wasfawwan tanaa wasafamoo ta'an suni. في العذاب. Azaaba keessatti duuba. محضرون. Fidamuuna, azaaba keessatti fidamuudha jette. في العذاب محضرون naararra muhdaruun khabara haa ta'u. فأولئك isaanan suni في العذاب azaaba keessa duuba muhdaruuna fidamuudha, azaaba keessa fidamuudha, azaaba fidamani jaratteen sun azaaba keessa fidamuudha. Yaa'ee itti qixaaxamanis ni ta'a, azaaba keessa qubatoo simmataa. Muhdaruuna fidamiinsa kanaatu sadarkaa duratti dabraaree akka reemuun tana jara sadeen dabarsinee jara kam isa kam anuma isaa ta'uudha wajjin barra irraa booda'an sin eegalte akkas ta'a inni kanas azaaba keessa fidamuudha yaa'ee. سبحان الله. As goota. Haya haya, kha kha kha.